على آله وأصحابه أجمعين أما بعد وبلينك يخبجمو في جالتمو خبرتو تاتي في خبر سيسوتا هندم منكي سنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. برسيسا مركز باب الريان دورسي أكمسن برتوتا مركز باب الريان دورسي هندمان أستاذو تاتي في هندمان برتوتا تو بقربين اسم جراجسي بقربين شرا خيسن شرا نما فيدودا اسنيف تاسسين اسنين جاه إردي بيه برتوتا باب الريان بقربين بكتنا نسنجي أي بتيسن أي بيفكيسا قبدو ربي سنفاتا سنجاني برسيسا مركزا أستاذ أباسينيس وصو هنفتين وصو هنددبين لفاتي بكتنا نقيو خيتيف هدو غلطو من جاني نما هدوراتو إيقالكيسو مليه بكتنا وصو هنقين خرادت برتوتا هرچاسي مركزا دوا تازي وبسيتي روتي قالير را بكي باتنا نقيون لفاتي جبدورة فيسيسا وصو هندد بنا سنقيو خيتيف هدو غلطومي بقربين موطاي باتنا رانسيجي سيقمتشي سنجاني أكما سنبرتونينيس أقوب ستاني بكتنا الرقي سنقاي برنوتا خيسن برنوتا الراس فايدة سنيف أبو خبروس اسم فيد ربي سنيفا تاسسو أكو استاذو تاتيقا ولو ما قلتو بقى نما فيدو ونما خيسا اسم تاسسي نما هدوت وصونا ما تقول فيدو شراهن أركتين يرون إساء قالين اتدبرته إسن أمو ربي سني لافسه نما فيدو سنتايسو جوا لا فامتي نبينا عليه الصلاة والسلام كنيجو خير الناس أنفعهم للناس إرى شالا نما فيدو وجا وقوم سنتي نما فيدون نما برسيسور جبدورا إنو هنجبت خيساهو قرآن ربي نما برسيسور بقى جرى خيسا قرآن نما برسيسو سن التاسس نبينا عليه الصلاة والسلام أكنجا خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقوم سنتي حديث نحن براتوتا في برسيسوتاس غرفول دراتوف إرجالان كيسن نما براتي نما برسيسو براتمالي نما برسيسو هندن ديم حديث نحن وقوم سنت براتا في برسيسا فيس مطهورة هي غرفول دراتي نسوسوس هدون جرى سلفتوتا إيجا حديثة خنا دقيا وصو بوتا قرآن نما برسيسو راهن سوسوهن عمري ساني قرآن برسيسو رفتني دعان آخرا خجلان هندن كبان إيجا حديثة خنا دقيني بوتا سنيبقى وقوم سنت أستاذو تخين نما برسيسو تهو خنا يفك جمد اللقب نبينا عليه الصلاة والسلام كنيجو لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من عمر النعم نما توكو سبباتي خراء منتي دا ربين كبجي صورات سيف الرجال ددي ما قالا ولك بجور دولار إباميك ولك بجور namni tokko sababaatiitiin karaa qabachuun
mucayyoon shamarranii takka sababaatiin haraamirraa sababaati barsiisuutiin haraamirraa if qabuun sababaati barsiisuutiin huccuu siidhaa mataa siidhaa irratti uffatuun sababaati barsiisuutiin waa meeqarraa if eeguun dubbii laaftuudhaanti. Har'a nama hangam takka shamarran hangam takka sababaa markaza keessa jiraachuudhaatiin kan rabbiin badii adda addaa irraa eewale hanga hin qabu. Kuni waan laafaa miti. Baga rabbi carraa keessan taasisee warra hin hifanne rabbi isin haa taasisu. Akkuma san akka barattootaatti baga carraa keessan carraa baratuudhaa isiniif taasise. Baga ammas nama barnootaaf hawwee barsiisaa dhabe osoo isiniin taasisin nama barnootaaf hawwinaan barsiisaa arakkate baga isin godhe. Barsiisaa arkachuu jechuun dubbii laafaa miti. Rabbiin Qur'aana keessatti dhimma barsiisaa arkachuudhaa kananii guddoo jee ummata muslimaa irratti lakkaawwata. Hina yaqool لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. رغم سند ربي مؤمن توترت طلعوا لجر طلعوا لنسى قدارت طلعوا لجر يقاتم إذ بعث فيهم رسولا منهم يوغا إرقا إسان كيسا إسان التئرق يوغا برسيسا إسان مخيسا إسان قبريت برسيسان سن حديثا في القرآن خيسان برسيسو يوغا إسان قبريت إسان حكومة سند أمة مسلمة خنادتي طلعوا لجيه طلعوا التما قدادان برسيسا رادبتي سنيف نمني barsiisaa hin qabne akka nama ifaa hin qabne dukkola keessa adeemuuti. Barsiisaa jechuun ifaadha, ibsaadha. Gabbisaa sammuuti, jijjiiraa sammuuti. Akka sammuun ta'e simbeelunni, simdeebunni, sindaarri nama si taasisu. Kuni laafaanti. Abbaan kee khasidalee gabbisaa qaamaati. Yoo ta'es qaamuma kee qofaa isee yaachisa. Suma uwwisoo, suma obaasuu, beelesi baasuu kan. Ammoo barsiisaan gabbisaa sammuuti. Gabbisaa qaamaarra gabbisaa sammuutu irra jabaadha. Abbaa si dhaleerra dhuguma sanitti waggaa faayidaa laallee barsiisaa sammuu teesse jijjiiru jiru kana akka ati ibidda dura eewalamtu kasi taasisu jiru kanaatu irra jabaadha. Barsiisaan gabbisaan qaamaa abbaan kee kasi dhalee wanni ni beeku sun jiraachisuu qofa. Kun hamtuu takka irraa si eewaluu hin danda'u. Inuu hanguma qaranii harkattuun kara badiidhaa deemu. Ammoo barsiisaan sammuudhaa bara akka ati hamtuu irraa dhaabbatu. Akka ati kara jannata rabbii keetiitti dhiyaatu. Azaaba rabbii keetiirraa akka fagaattu si taasisuudha jira. Saniif barsiisaa qabaachuun keessa waan laafaadhaa miti. Barsiisaan kabajamuudha qaba. Barsiisaan jabaachuudha qaba. Galatoonfamuudha qaba. Barattoota biratti qixa sirriidhaatti galanni barsiisaa akka guddaati. Akkam mallee dhumuu hin dandeenye hubachuu qaba. Ali ibn Abi Xaalib akkini jedhe ana abdu liman allamanii harfan waahid. Dhuguma sanitti ani nama harfii takka na barsiiseef gabrichaan taa'aa jedhe. Kitaaba tokko si barsiisuu miti harfuma takka nama na barsiise. Saniif keessaa barsiisaan Qur'aana lafa dheerittuu halaalaa tana taa'ee akka shimbirroon ga'a ilmaan siidhaa afaanitti
firii takka takkaan guurtutti yeroo isaa qaaliitan gizee gandi cinaaraaf itti qaaxiraawee itti dararamee asii achitti harfii takka takkaan qur'aana isin afaani guuree osoo nifatin inumaa bakka fixxanii eeybaarraan isin ga'u jechuun wallaafaadhaa miti. Irra deebi'ee barsiisota kana ustaazota kanaalilleen isinii wajji galatoonfatuudhaan barbaada. Dhuguma sanitti irra hedduun keessan nu boonsaadhaa jirtan. Nu boonsaadhaa jirtan. Ilmaan keenya kan qaamaan nurraa fagaate. Kan qalbiin ammoo wajji jiru. Akka isaan dura sababaa barnoota dhabuudhaatiin akka malee hin taane bakka nuti illee hin dhaqqabne harka nu dheeressitanii akka dhaqqabnu nu taasiftanii jirtan. Ogguu kana laalli baga isinillee horree abbaan bakka ifii ga'uu dadhabe ilmaaniin ga'ee jedhanii har'a bakka nuti ga'uu dadhabnillee sababaa keessaniin harki keenya dheeraa ta'ee dhaqqabnee jirra. Baga ilmaan keenya taatan baga nama fayyadu taatan inshaallah itti ikhlaasa qabaannaan nama barsiisuun ilmii rabbii barachuun ikhlaasni rabbiif jechaan baradha rabbiif jechaan barsiisaan jiraannaan wahumatti hisaabanuu hin qabu. Galanni keessa waan guddaadha. Barattoota keenya sabrii rabbii isiniif haa kennu. Eege jalqabdan gaanii jalqabdan malee hin xumurre warra xumuree barnoota duraan manaaf hin bahiniin illee harkatee waan isiif jecha bahara tarkaanfattanii lafa dheertuu ajjattan kanallee rabbii yeroo gabaabduu keessatti isiniif walitti haa qabu. Qabeenya keessan qabeenya barakaa isiniif haa taasisu. Warra qabeenyaas horatee barnoota illee horatee bakka biittirraan eeyine sanitti argamee gandimmoo waafaa barattanii diinfaa barattanii dhuftanii waa isin eegutti hin jiru. Iyyaalummaa akkamiin nutti as deebitan faa jedhanii yoo yaadan malee laakiin isin ammoo hijaaba uffattanii niqaaba kayattanii intala mataa baakaa taasiin jinnii fakkaattu bahararra kuttee amma hijaaba uffattee niqaaba uffattee as deebi'uudha jirti. Kuni waan laafaa miti. Baga rabbi isiniif laaffise. Arabni kinidu kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'ab. Wanni bareedduun hundi eega ta'abaatii malee hin dhuftu jedhu. Ta'aba duubaan wanni bareedduun argamti. Barnoota kanaaf obsitanii kanuma gandiin achii silaa bira jirtan sunillee isin yaamu. Gurra if qabdanii mee yeroo takkaaf. Tarabbii xiyyaa tanaas maaliifin keessaa dhabama jettanii keessatti argamtanii takka takkaan barachuun kun waan laafaa miti. Arraaf isin barattoota inshaallah boruuf ustaazota barsiisota nuu ta'uudhaa teessanii kana rabbiirraa hawwina. Rabbiin bakkaan isin haa gayu. Warra kitaabnitti jajjabaatullee rabbi isiniif haa laaffisu. Nuuf jabaadhaa if dura malee if duuba ilaalinaan isiniin jaa. Amma gammachuu tanaa oliitti walitti deebinutti obboleeyyan kiyya kaniin gaa karaadhaatti haasoo isaanii mureenis dhiifama jechaadha. Baga nu kabajjanii rabbii isinaa kabaju. Ustaaz abbaa isin irra deebi'ee baga gammadde jechuudhaan barbaada. Amma guyyaa kanarra gammachuutti waliin deebisutti wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.